Aanaa coomman guduruutti sagantaa waliin ga'iinsa daandii baadiyyaan barana daandii kiiloomeetira 8 suphaa daandiin kiiloomeetira 15 birri miiliyoona 18 hojjetameera. Hojjetamuun daandii kanaas rakkoo kanaan dura qabnu nuuf fureera jedhan jiraattonni aanicha. Gara Finfinneetti ba'uuf gara guduruutti gadi bu'uuf rakkoo hamaa kan ture yeroo ammaa kana keessatti kun jalqabuunsaa gammachuu guddaatti natti dhagahama. Coomman hoomishatee. Fe'ee as ceesuu hin danda'u. Bishaaniin nyaatamee harroonni isaa namni bishaaniin nyaatamee surree yoo dhaqa uffatanii galabaatanii galu. Xaa'oon illee yeroo galu jechuudha. Daandiin kun makiinaan dhoqqeen qabatee karaa bulee wazaadiriin oddoo lamatti buusama xaa'oo yeroo buusa jechuudha. Sababa kanarraan kan ka'e mootummaan kana yaadatee tajaajila kana nuulaachuuf yaaduunsaa guddaa haa galatoomu. Rakkoon ture karaan hin jiru. Rakkina guddaa jira ture dubartiin olfaawoo taate otoo mana kiimii guddaan gahiin karaatti duuti wanta gurguddaa ture. Amma garuu jireenya fooyya'aa adeemaa jira karaan ijjatamaa jira inni karaan caccabaanuu karaa gaariitti ijjatamaa jira. Obbo Biraanuu Darasuu waajjira abbaa taayitaa daandiiwwanii aanichaatti ogeessa. Aanichatti daandiin hojjetamu qulqullinaa fi umurii dheeraa akka qabaatuuf hojjetaa jirra jedhan haaluma walfakkaatuun aanaa abbaa Icoomanittis sagantaa waliin ga'iinsa daandii baadiyyaatiin daandiin aanaa fi gandoota walquunnamsiisu kiiloomeetirri 10 suphaan kiiloomeetirri 18 birri miiliyoona 10 hojjetameera. Hojjetamuun daandichaas rakkoo qaban akka fureef jiraattotatu dubbata. Kanaan dura dubartoonni daa'umsaaf jedhanii dhukkubsatu manni keenya karaarra jalluudha. Daa'uudhaaf rakkoo baay'eesaan rakkisaa yoonaa namni dhukkubsatus kana. Balaa tasaafis yoo ta'e akkuma kanaa nu rakkisaa amma immoo gobarreen gaddaa soqamee asiyyuu xinnoo fooyyee nu laateera. Daandiin kun baay'ee rakkoo guddaarra ture. Yeroo dubartii deessuuf illee ciniinsuun kun isheef mudattu daandiin hin jiru konkolaataan hin galu. Garatti dubartiin sun illee hiikamtuu dhabdee rakkachaa turteetti. Kanuma arguu keenyatti illee baay'ee gammanneerranne. Itti gaafatamaan waajjira abbaa taayitaa daandiiwwanii aanaa abbaa Icoomman obbo Dirribaa Jabeessaa sababa dhabamuu daandiin hawaasni rakkoolee hawaas diinagdeef saaxilamaa ture. Waajjirri isaaniis rakkoo kana furuuf xiyyeeffannaan hojjetaa akka jiru himan. Qonnaan bulaan keenya oomisha isaa gara gabaatti yeroo gabaabaa fi akkaataa barbaadeen dhiyeeffachuu ni danda'a. Karaa gama biraa gama hawaasummaan rakkoowwan dubartoota keenyaa fi daa'imman keenyarra ga'u. Yeroo gabaabaa keessatti saffinaan iddoo barbaadame ga'amee rakkoo isaa hiikkachuu akka hin danda'u deebbii laata kan jedhu amantaa guddaa qabna. Kanaaf hojiin amma kanatti aansee jiru hojii cirracha uffisuu fi hojii riqaa gurguddaan hojjetamu. Godina Horro Guduruu Wallaggaatti bara 2012 sagantaa waliin ga'iinsa daandii baadiyyaan daandii haaraan kiiloomeetirri 38 suphaan kiiloomeetirri 305 birri miiliyoona 53 hojjetamuu itti gaafatamaan waajjira abbaa taayitaa daandiiwwanii godina Horro Guduruu Wallaggaa obbo Boodanaa Raggaasaa himaniiru. Sadarkaa Oromiyaatiin piroojektoonni godina kana keessatti hojjetaman 4tu jiru. Godina Shawaa Lixaa fi Horro Guduruu Wallaggaa daandiin Gudar Waayyurree yeroo ammaa kanatti hojjetamaa jira. Aanaa Amruu fi Abee Dongoroo kan wal quunnamsiisurre olmoosti waliigalteensaa dhume yeroo ammaa kana gara ijaarsaatti seenaa jira waan ta'eef. Sadarkaa abbaa taayitaa daandiiwwan federaalaatti yeroo laallu godinni keenyi bara baay'eedhaaf gama daandiidhaan rakkoo hamaa keessa kan turte yeroo ammaa kanatti olmoosti daandiin aspaaltii Baakkoo Shaambuu. Yeroo ammaa kana sadarkaa xumuraarra qaqqabee jira. Abbaan taayiticha rakkoo hawaasni gama daandiin qabu furuuf xiyyeeffannoon hojjetaa akka jirus himaniiru jechuun Tashoomaa Abarraatu gabaase.